Oduu ijoo galaana irraa fagaachuun rakkoolee garaagaraa addunyaa mudataa jiraniif biyya waan saaxiluuf mootummaan dursee hubatee hojjechaa jiraachuu ministeerri muummee Abiyyi Ahmed himan. Guddina dinagdee fi misooma indaastirii Itoophiyaan xiyyeeffannoo kennitee hojjechaa jirti jedhan ministeerri muummee Abiyyi Ahmed. Hooggansi kaleessa wal'aanuun egeree akeekee karaa tarsimaa ta'een injifannoo caalmaaf hojjechuu akka qabu dhaamame. Israa'el fi Libanon waggoota 30 booda marii dippiloomaasii galan. Akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromoo irraa amma sa'aatiin 6 ta'eera. Oduu sa'aatii kanaa isinitti himnaan Muktaar Abdallaati. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed Itoophiyaan ulaa galaanaa akka ishee barbaachisu hojiin biyyootaa fi hawaasa idil addunyaatti beeksisu hojjette bu'aa qabatamaa buusaa jiraachuun himame. Mootummaan galaanarraa fagaatanii turuun rakkoolee garaagaraa addunyaa mudataa jiraniif daran saaxilamaa akka biyya taasisu dursee hubatee hojjechaa jiraachuu Dr. Abiyyi himaniiru Wabaayoo Kafan. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed Itoophiyaan teekinooloojii dijitaalaa biyyoonni addunyaa dinagdeen dursanii baradhanii fi muraasti qofti itti fayyadamaa jiranitti daftee ceetee teekinooloojicha fayyadamaa ta'uuf hojjechaa jiraachuu himan. Teekinooloojii kanarraa fayyadamuuf geejjiba galaanarraa dabalatee dhimmootni loojistiksiis murteessaa ta'uu himan. Akkuma waliigalaatti addunyaa jijjiiramaa kana keessatti ulaa galaana waliinis wal qabatee haa ta'u Itoophiyaan dhimma uummata miiliyoona 130 isheetti sodaa uumanii caal jettee akka hin ilaalle dursitee hojii jalqabuu himan. ከሁለት ሶስት ዓመት በፊት ለሀያላን መንግስታት የባህር ላይ እንቅስቃሴ አደጋ ሊገጥመው ይችላል። እዚህ ውስጥ ሚና አልባ ሆነን ከቆየን 130 ሚሊዮን ህዝብ አደጋ ውስጥ ይወድቃል። ወጎታ ለማፍሰድ ድሮ ብዮታ ጉርጉዶ አዱኛፍ ሶሶቺ ገላናራ በላንገሁ ደንዳ ኑቲ ገሄ ተኮሌ ህንቀባኑ ዮተኤ ኡመኒ ሚሊዮና ዲበተኮፍ ሶዶማ በለረቡ ደንዳ እጀኑ ጀዶ ኢብሳፊ ቱር ወይትቸት ረኮን ሆማቱ ዋን ሂንቱሪኒፍ ሀገስ መራ ፉዳተማ ሂን አርገን amma garuu hedduun isaanii amanaa jiru. Mootummaan Itoophiyaan galaanarraa fagaattee hafuun rakkoolee garaagaraa galaanarraa addunyaa mudataa jiraniif daran saaxilamtuu waan ishee taasisuuf sun akka hin taane dursee hubatee hojjechaa jiraachuu himan. ከባህር መራቅ የባህርን ወይም የየብስን ትራንስፖርት ወይም የአየርን ትራንስፖርት ግድ የለም በቀላል አገኘዋለሁ ማሰብ የማይቻልበት ሁኔታ እየተፈጠረ ነው ያለው። ሀገራት ገላንarraa fagaachuun geejjiba lafarraa galaanarraa fi samirraa salphumatti nan argadha jedhanii yaaduun sadarkaa nama hin dandeessifne irra gahameera. Biyyoonni fedhii isaaniifis al tokko ammoo ta'e jedhanii simiidhuuf ulaa galaanaa to'achuu danda'u. Kanaafuu rakkoo akkasii teekinooloojii hubannoo namtolchee oomishuun keenya qofti gahaa akka hin taane agarsiisa. rakkoo erga oomishamee booda muudatus dursinee hubannee hojjechuu fi tarkaanfii qabatamaa fudhachuu qabna jechuudha. ጥቅምን ማዕከል አድርገን መወሰን mootummaan rakkoolee akka addunyaatti yeroo mudachaa jiranii fi miidhaa geessuu malanii hir'isuu fi hambisuuf hojiilee dandeessanii hunda dursee hubatee hojjechaa jiras jiran. ኔሽን ቢልዲንግ የሚባለው ከናወን ሊሳካ የሚችለው በጥግጊ የሚኖሩ ሰዎች ካሉ ብቻ ነው። በአንድ ኪሎ ሜትር ስኩዌር ውስጥ ምን ያክል ሰው አለ የሚለው ጉዳይ ለኢኖቬሽን ለኮምፒቲሽን በጣም ወሳኝ ነገር ነው። የተበተነ ስካተርድ የሆነ ማህበረሰብ ግብርም አይከፍልም፣ ለኔሽን ቢልዲንግም የተመቸ አይደለም። ዴቨሎፕመንትን የሚያስብ ማንኛውም መንግስት፣ ብልጽግናን የሚያስብ ማንኛውም መንግስት ከተሜነትን፣ ከተማነትን፣ ግብር መክፈልን፣ ሰርቪስ ፕሮቫይድ ማድረግን ማዕከሉ ካላደረገ ልማት ሊያመጣ አይችልም። Fooyya'insi dinagdee Itoophiyaa beekumsa biyya keessaa irratti kan hundaa'ee fi abbummaa ofiitiin kan hoogganamu ta'uu bulchaan baankii biyyoolessaa Dr. Iyoob Takkaaleny himan. Walga'iin dhaabbata maallaqaa addunyaa IMF fi baankii addunyaa Waashingten DC'tti taa'amaa jira. Bulchaan baankii biyyoolessaa
Iyyoob Takkaalinyi walgahii kanaan cinatti waltajjii ijaarsa dandeettii misoomaa irratti hirmaataniiru. Waltajjii kanarratti ajandaa fooyya'insa damee faayinaansii waliigalaa Itoophiyaa hooggansa hojii olaanaan dhaabbilee idil addunyaatiif ibsi kennameera. Tarkaanfiiwwan damee faayinaansii Itoophiyaa ammayyeessuu fudhatamaa jiranis hirmaattota waltajjichaaf ibsaniiru. Keessumaayyuu imaammata maallaqaa biyyattii dhalarratti hundaa'ee hordofuuf hojiirra oolchaa jirtuu fi sirna sharafa alaa gabaadhaan murtaa'uu kaasaniiru. Walgahii kanarratti hooggansi olaanoo dhaabbata maallaqaa addunyaa, baankii addunyaa fi komishinii Awurooppaa bakka bu'an hirmaataniiru jedhameera. Hooggansi kaleessa wal'aanee egeree akeekee karaa tarsiimawaa ta'een injifannoo caalmaaf hojjechuu akka qabu dhaamame. Gamaggamni raawwii hojii mootummaa fi paartii kan kurmaana sadaffaa bara 2018 Bishooftuutti taa'ameera. Gamaggama kanarratti pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa dabalatee qondaaltonni olaanoo naannichaa argamaniiru. Hoogganaan paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa Kaffaaloo Tafarraa waltajjii gamaggamaa kanarratti haasaa taasisaniin hooggansi qormaatiilee keessattis hojiilee harcaan utubuun milkeessuun alaa filannoo hin jiru jedhan. Daawwattoota keenya dhimma kanarratti Tafarii kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhimma kanarratti riippoortari keenya Tafarii Gammee Bishooftuurraa toora irratti argama. Akkam oolte Tafarii mee gamaggama hojii paartii fi mootummaa kanarratti dhimmoonni ijoo kaan maal faati kan jedhu gabaabsii daawwattoota keenya biraan gahe. Hayyee galatoomii Muktaar egaa akkuma ati gubbaatti eeruudhaaf yaalte gamaggamni raawwii kan kurmaana sadaffaa kan mootummaa naannoo Oromiyaa fi paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa magaalaa Bishooftuutti taa'ameeti kan inni jiru. Egaa gamaggama kanarratti qondaaltonni mootummaa olaanoon pirezidaantii naannichaa dabalatee argamaniiti kan isaan jirani. Egaa gamaggama kanarratti pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa argamuudhaan ergaa dabarsanii jiranii. Ergaa isaaniitiin keessattuu hooggansi toora yookiin toora xiyyeeffannoo mootummaan naannichaa qabatee deemu gara dhugummaatti jijjiiruudhaaf yookiin gara qabatamaatti jijjiiruudhaan tajaajila hawaasaa dhugoomsuudhaaf hojjechuu akka qabuu fi kanaaf immoo kan irraa eeggamu kutannoodhaan gara qabatamaan hojjechuutti ce'uu akka qabu dhaamaniiti kan isaan jiranii. Gama biraatiin paartiin badhaadhinaa waggoota 5 darban karoora ifa ta'e qabachuudhaan hawaasa tajaajiluu irratti argamaadha kan isaan jedhanii. Keessattuu teeknooloojiidhaan wal qabatee barnootaan wal qabatee akkasumas kalaqaan wal qabatee dhaloonni maal raawwachuu akka qabu, dhaloonni akkamitti bocamuu akka qabuu fi ce'umsa roga hundaan jiru dhugoomsuudhaan dinagdee naannichaa dhugoomsuu yookiin dinagdee naannichaa guddisuun barbaachisaa akka ta'e himaniiti kan jiranii. Paartichi waggoota 5 dabarteef hojiilee kanarratti dammaqiinsaan hirmaachaa akka turee fi hooggansis dammaqiinsaan hojjechaa akka ture kaasaniiti kan jiranii. Haa ta'u malee karoora irratti immoo harcaatiiwwan jiran haala kamiin hooggansi waan kana qabatamaan gara hojiitti jijjiiruu qaba kan jedhu immoo yeroo itti aanutti gara hojiitti jijjiiramuu akka qabuu fi qajeelfamuu akka qabu kaasaniiti jiranii. Gama biraatiin immoo hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa Kaffaaloo Tafarraatis argamuudhaan waltajjii kanarratti ergaa dabarsaniiti kan jiranii. Akka hooggansaatti hooggansi karoora naannoo irraa itti kennamu hooggansi godinaa, hooggansi magaalaa akkasumas hooggansi aanaa haala kamiin hojjechaa jiru kan jedhuu fi harca'iinsi akka jiru kaasaniiti kan isaan jiranii. Harca'iinsi kana hoo akkamitti furuun danda'ama kan jedhu kallattiileen ijoo ta'an yookiin immoo qormaanni raawwii hojii kana keessatti mudatan maalidha kan jedhu gamaggama kanarratti ni qajeelfamaadha kan isaan jedhanii. Kana booda immoo ittaanee ji'oottan sadiidha kanaaf bara raawwii bara hojii kanaatiif jechuudha. Ji'oottan sadeen hafanitti immoo hojii jiru duguganii hojjechuudhaan tajaajila hawaasni kennu irratti ciminaan hojjechuun akka barbaachisu eeraniiti kan jiranii. Egaa hawaasni yeroo garaagaraatti tajaajilaan wal qabatee komii adda addaa ni kaasaa akkasumas hattummaa yookiin malaammaltummaadhaan wal qabatee qaala'insa jireenyatiinis akkasuma wal qabatee yaadota adda addaa ni kaasa yookiin komii ni kaasaa. Kanammoo hundeerraa furuudhaaf hooggansi akkamitti wal dubbisee hojjechuu qaba kan jedhu kanarratti illee xiyyeeffannoodhaan hojjetamuu akka qabu ka'eeti kan jiru. Walumaa galatti raawwiin hojii kurmaana sadaffaa kan bara kanaa sadarkaa gaariirra kan jiruu fi harcaatiiwwan jiran ji'oota itti aananitti furamuudhaaf qophiin taasifamaa kan jiru ta'uusaa kaasaniiti kan jiran.
Tafarii gammee odeeffannoo bal'aa daawwattoota keenya biraan geesseef ulfaadhu galatoome oolmaa gaarii. Indastiriin bara ammaa aaraa fi sibiila qofa osoo hin taane hubannoo namtolcheetii jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed. Yuunivarsiitiin hubannoo namtolchee ijaaruu ardii Afrikaatti isa jalqabaa ta'uun sababni isaa barfannee dhaqqabuu osoo hin taane dursinee argamuun carraa jirutti fayyadamuu yaadama jedhu irraa kan maddedha jedhan. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed haala guddinaa fi babal'ina indastirii oomisha Itoophiyaa ilaalchisee mata duree onnee birmadummaa jedhuun Koorporeeshinii Biroodkaastingii Itoophiyaa waliin turtii taasisaniiru hawwii taafasa. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed warraaqsa indaastirii afuraffaa ilaalchisee yaada kennaniin indaastiriin warraaqsa afuraffaa yaada haaraa qabiyyee dabalataa hammatedha jedhan. Indaastirii warraaqsa afuraffaa keessatti wantoota hiraman keessaa tokko hubannoo namtolcheeti. Waraana bahaa giddu galeessaatti amma deemaa jiru keessattis hubannoon namtolchee hojiirra oolaa jiraachuu Dr. Abiy ibsaniiru. Damichi indaastirii keessatti jijjiirama guddaa fidaa jiraachuu eeruun sirna daldalaa saffisiisuun oomishtummaa guddisuu keessatti qooda guddaa bahaa jiraachuus ibsan. Sosochii oomishaa keessatti tajaajila kennaa jiraachuu himuun yeroo ammaas roobootiiwwan warshaalee keessatti nama bakka bu'uun saffisaan hojjechuun sadarkaa guddina indaastiriif agarsiistuu ta'uu kaasan. በብዙ ዓለማት እኛም ጋር እየተለመደ ነው ያለው ሮቦቲክስ ቅድሚያ ያነሳው ኢንዱስትሪ ሰው የሚያደርጋቸውን ስራዎች ሮቦቶች ማድረግ ጀምረዋል። biyyoota addunyaa hedduu keessatti roobootiin baratamaa ta'aa jira. Indaastiriin dursee kaase hojiilee namoonni hojjetu hunda roobootiidhaan hojjechuu eegalaniiru. Sanarra darbees baha giddu galeessaatti dorgommii gaalaa ture. Akka kana dura dorgommichi namni ba'ee kan ittiin wal dursan osoo hin taane roobootiiwwan ba'uudhaan akkuma namaa gaala sana reebuun dorgommii taasisu. Dorgommichi aadaadha waan ta'eef ni barbaadama. Nama osoo ta'e balaa hedduu waan mudachuu danda'uuf balaa mudatu hir'isuudhaaf nama bakka bu'anii dorgommicha gaggeessu. Kan injifatu garuu gaala sanadha. Yaaliin akkasii eegalameera. Waa'ee waan tokkoo murteessuun dura dameelee garagaraa waliin dhimma dhugaan dhiyaate ilaaluudha. Teknooloojiin yeroo gara yerootti waan jijjiiramuuf dhaabbatee nama hin eegu kan jedhan Ministeerri Muummee Abiy Ahmed hubannoon namtolchee teknooloojii dhimmoota garaagaraa waliin tokko keenya irratti dhiibbaa uumaa jira jedhan. Artificial intelligence በጣም በርካታ ነገሮች እየነካካ የመጣ ጉዳይ ነው። ከዚህ ቀደም በርቀት እንደምናስበው አይደለም። hubannoon namtolcheen dhimmoota gurguddaa hedduu ta'an waliin hidhata godhachaa kan dhufedha. Kanaan dura fageenya irratti akka yaannu miti. Amma gara gola keenyaa galaa jira. Haala keenyallee yoo dhiiste waraana baha giddu galeessaa jiru yoo fudhatte shoora inni ba'ate haala salphaadhaan kan ilaallu miti. Akkaataan addunyaa itti ilaaltu sosochii geejjiba qilleensa addunyaa baasii hedduu osoo hin baasin kaameraa icciitii fayyadamuudhaan mala geejjiba biyyoota hedduu ilaaluudhaaf madda ifaa ta'e irraa odeeffannoo walitti qabuun karaa murtoo fudhachuu fi si dandeessisuun dandeettii dhiyeessuu olaanaa kan qabudha. Itoophiyaanis diroonii dabalatee hojiin teknooloojii irratti hojjechaa jirtu cimee kan itti fufu ta'uu himan. Yuunivarsiitiin hubannoo namtolchee Itoophiyaatti ijaaramus ardii Afrikaatti isa jalqabaa ta'uu himuun sababni isaa barfannee dhaqqabuu osoo hin taane dursinee argamuun carraa jirutti fayyadamuu yaadama jedhurraa kan maddedha jedhan. ከረፈደ በኋላ መድረስ ያለ ሙከራ ቆሞ ስለማይጠብቅህ ያንተ ኮምፒውተር ደረስኩ ስትል አታገኘው። Yaalii barfatanii qaqqabuu booda jiruun dorgomaan kee dhaabbatee waan sineegneef ati qaqqabeera jettus dhaabbatee sineegu. Wanti ta'uu qabu daddafanii qaqqabuun mindaadha. Nutis rakkoo barfatanii qaqqabuu fudhachuu osoo hin taane mindaa dursanii qaqqabuu fudhachuu qabna. Si'atoo ta'uus qabna. Dijitaal Itoophiyaan erga eegalamiyaas rakkoolee duraan turan hambisuun bu'aalee gurguddoo galmeessuun danda'amus Ministeerri Muummee Abiy Ahmed ibsaniiru. Itoophiyaan biyyoota Afrikaa keessaa biyya guddina amansiisaa galmeessaa jirtuu fi annisaa haaromfamaa qabdutti fayyadamaa jirtudha. Itoophiyaan oomishaa jirtu fuulduraaf gabaa irratti dorgomaa akka ta'uuf indastiriiwwan biyyattii annisaa haaromfamaa akka fayyadaman hojjetamaa jira jedhan Ministeerri Muummee Abiy Ahmed. Taaddasaa Tarrafaa dabalataa qindeesseera. Itoophiyaan biyyoota Afrikaa keessaa biyya guddina amansiisaa fi annisaa haaromfamaa qabdutti fayyadamaa jirtudha. Agarsiiftuun kana immoo annisaa hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa fi pirojektoonni soolaarii babal'isaa jirtu isaan ijoodha. Itoophiyaan oomishaalee oomishaa jirtu fuulduraaf gabaa irratti dorgomaa ta'uudhaaf indaastiriiwwan biyyattii annisaa haaromfamaa akka fayyadaman hojjetamaa jira jedhan Ministeerri Muummee Abiy Ahmed. የወደፊት ተወዳዳሪ ለመሆን በዝቅተኛ የካርቦን ምርት የማምረት አቅም
ይወስናል። ፉልድራፍ ዶርጎማ ተውዳፊ ኦሚሽኒ ኦሚሸሙ አንሳ ሮንፈማዳን ኦሚሸሙቱ ኦሚሻ ሰነሙርቴሳ ኦሚሽኒ ካርቦኒ ጥቃዳን ኦሚሸሙ ፉዳተማ ቀባ አዱኛ ረቲ ዮ ካርቦኒ ሄዱ ፈየደምቴ ኦሚሽቴ ኦሚሽኒ ሱን ፉዳተማ ሂናርገቱ አንሳ ሀሩንፈማ አካ ሶላሪ ኦሚሹዳፍ ወርሻሌን ጉርጉዶን ሸን ኢትዮጵያቲ ኦሚሹዳፍ ዱፈኒስ ጅሩ ጀለን በታዳሽ ኃይል የሚሰሩ ፋብሪካዎች ተመራጭ ናቸው። ለምሳሌ ሶላር እንውሰድ። ኢትዮጵያ ውስጥ 5 ትላልቅ ኩባንያዎች መጥተዋል አሁን በሶላር። ኢትዮጵያ ከሰቲ ኦሚሽኒ አንሳ ሮንፈማዳን ኦሚሻመን ፊለተሞዳ ፈከኛፍ አንሳ ሶላሪ ዮፍዳኔ ወርሻሌን ጉርጉዶ ኢትዮጵያ ዱፈኒሩ ሶላሪን አንሳ አሮንፈማዳ ገሩ ሶላሪ ከነ ኦሚሹፍ አንሳ አቲ ፈየደምቴ ካርቦኒ ኦላና ከን ጋፈቱ ታናን ኩንስ ገባረቲ ዲባ ቀባ ከናፉ ብየ ቦባዳን ሶላሪ ኦሚሽቴ ፊ ኢትዮጵያት ሶላሪ አንሳ አሮንፈማዳን ኦሚሸሜ ገባረቲ ዲባ ቀባ ሰበቢን ኢሳ ሶላሪን ዮሚሽቴ ማሊን ኦሚሽቴ ጀደምቴ ጋፈተምታ ዋንተ ኤፊ ከናፍ ኢትዮጵያን አንሳ አሮንፈማ ሄዱ ቀብዲ ዋንተ ኤፊ ኩን ኑፍ ጨራ ጉዳዳ ጉድን ኢንዱስትሪ አዱኛ ረት ጅሩ ዱራን ኦሚሻ ኡምሪ ዴራ ቀቡ ኢንዱስትሪወን ኦሚሻ ቱረን አማ ኦሚሾን ሄዱን ኡምሪ ዴራ ከን ተጃጅለ ታውን ኢሳኒ ደም ኢጆን አኒሳ ሮንፈማ ፊ ኦሚሻ ዱራን ቱሬ ተጃጅላን አለታይ ዴቢሰኒ ፈየደሙ ዳስ ጅራን ይጅሩ ኢንዱስትሪያል ፓርኮች ወይም ኤኮ ኢንዱስትሪያል ፓርክስ የሚባሉት የተስፋፉ መጥተዋል። በኢንዱስትሪያል ፓርክ ውስጥ የሚጠቀሙት ኢነርጂ ብቻ ሳይሆን ተረፈ ምርቶቻቸው ፍሳሾቻቸው ኢትዮጵያን ከነ milkeessuuf paarkiiwwan indaastirii qilleensa hin faalle babal'isaa jirti. Warshaleen paarkiiwwan indaastirii keessa jiran annisaa ronfamaa qofa fayyadamuu osoo hin taane haftee oomisha isaanii fi dhangala'aa isaan keessaa ba'u deebisanii qilleensa akka hin faalle gochaa jiru. Haftee fi dhangala'aan isaan keessaa ba'u naannoo akka hin miineef jechuudha. Kanaaf warshaaleen keenya annisaa ronfamaa fayyadamaa jiru. Ogummaa humna namaa keenya yoo fooyyessine industiriiwwan keenya dorgomaa ta'uu jechuudha. Itoophiyaan yeroo ammaa dhimma annisaa haaromfamaa fi haftee oomishaa akkasumas industiriiwwan faalama naannoo hin dhaqqabsiifne irratti xiyyeeffattee babal'isaa jirti jedhan. አንዱ ቻሌንጅ ግብአት አይደለም ለሁሉ ነገር ግብአት ተጠቅመ ከወደቀው መጠቀም በራሱ ለኢንዱስትሪው ኢንዱስትሪ ተወስዷል። አንድ ፕሮዳክት ይወጣል ጥቅም ላይ ይውላል ሲወድቅ መልሶ ግብአት ይሆናል ወይ የሚል ጉዳይ dhimmi guddaan oomishuuf rakkoon jiru galtee oomisha sana irraa oomishnu dhabuudha. Oomisha duraan ture gatamee deebistee fayyadamuun industiriiwwan akka barteetti fayyadamuu eegalaniiru. Oomishoonni dur oomishaman baay'ee jabaatu umuriis qabu. Sababni isaa annisaa haaromfamaa hin taane yeroo dheeraa akka turu taasisanii hojjetu. Oomishni amma oomishaman ammoo umurii hin qaban dafanii tajaajilaa ala ta'u. Industiriiwwan oomishaa deebisanii fayyadamuuf jedhaniiti fakkeenyaaf oomisha sibiilaa garaagaraa baqsuudhaan deebistee fayyadamuu qabda. Oomisha biroos akkanuma. Sababni isaa annisaatti fayyadamtee oomishte murteessaa ta'aa kan dhufeef hangam daftee oomishtaa isa jedhu fi haftee oomishaa sana deebiftee hangam fayyadamtaa inni jedhu industiriiwwan keessatti dhimma ijoo ta'aa dhufeera. Itoophiyaan warraaqsa industiriiwwan irratti Itoophiyaan haa oomishtu jedhuun hojjetamaa jiruu fi paarkiiwwan industirii babal'isuudhaan investimentii alaa simachuun imala ariitii irratti biyya argamtu ishee taasisee jira. Mootummaan ida'amuu industiriiwwan oomishaa wiirtuu guddina dinagdee taasisuun hojjechaa akka jiru ministeerri muummee Abiy Ahmed himan. Yaadamni mootummaa ida'amuu siyaasa dinagdee hawaasummaa fi waan hundaaf madaala kan eegu ta'uu himuun kitaabni ida'amuu dinagdee fi siyaasa qixa sirriin hubachuun madaala isaa eeguu kan hubachiisudha jedhaniiru. Mangistu akkuma mootummaan ida'amuu industiriiwwan oomishaa wiirtuu guddina dinagdee taasisuun hojjechaa akka jiru ministeerri muummee Abiy Ahmed himan. Yaadamni mootummaas damee siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa waan hundaa fi madaala kan eegu ta'uu himuun kitaabni ida'amuus dinagdee fi siyaasa qixa sirriitiin hubachuun madaala isaa eeguu kan hubachiisu akka teessimaniiru. Industiriin onnee dinagdee biyya tokko ta'uu kan himan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed mootummaanis dhimmicha hubachuudhaan xiyyeeffannoo industirii oomishaaf kenneen warshaaleen sukkaaraa biyyattii sadarkaa yaaddessaa irra turan baraaruun akka danda'ames dubbataniiru. እኛ ስንመጣ ሁሉም ፋብሪካዎች ሞተዋል። ለምሳሌ ወንጂ ሰራተኛ በጣም ቀንሶ ማረስ አቁሞ ምርት ቀንሶ የራሱን ደሞዝ እየከፈለ መቀጠል አልቻለም። yeroo
nuti gara aangootti dhufnu warshaaleen hundi du'anii turan. Fakkeenyaaf Wanjiin hojjetaa hedduu hirrisee qonna addaan kutee oomisha hirrisee ofiif mindaa kafalee turuu hin dandeenye ture. Kun ammoo kanneen bu'a qabeessa turanii waliin waan walitti hidhameefidha. Ergaa dhufnee booda garuu fakkeenyaaf Oomoo Kurraaz tokkoffaa fi lammaffaa xumurree jirra. Balasiin xumurree jirra. Fincaahan Matahaaran Wanjiin deebi'anii akka of danda'anii taasisneerra. Amma oomisha gaarii jalqabaniiru. Qonnas jalqabaniiru garuu rakkoon damichaa hedduu bal'aa waan ta'eef lafa qonnaa hedduu waan qabaniif humna namaa guddaa waan gaafataniif al tokkoon sirreessuun hin danda'amu. Garuu jalqaba 5 itti huftee 5 yoo sirreessite dinagdee biyyaaf qooda guddaa qaba. ውጤታማ ስንሆን ሌላ 5 ጨምረን ቢሆንስ ብላ ያስተውክ እንደሆነ ምን ያክል ትርፋማ እንደሚያደርገን እንደ ሀገር መገንዘብ አያስቸግርም። Indastiriiwwan oomishaa gurguddoo biyyattiin abbootii qabeenyaa biyya alaa waliin eegalamaa jiranis guddina itti fufiinsa qabu biyyattiin eegalte kan milkeessan akka teessimanii jiru. አሁን እኛ ከዳንጎቴ ጋራ የማዳበሪያ ፋብሪካ ይሰራን በ40 ወራት እናደርሳለን ብለን amma nuti Dangote waliin warshaa xaa'oo hojjechaa jirra. Kunis baatii 40 keessatti ni xumurama. Warshichi xumuramuuf doolaara biliyoona 2.5 gaafata. Yeroo xumuramuutti oomisha xaa'oo biyyattiin amma fayyadamaa jirtu dachaa ol oomisha. Warshaan kun waggaa 2 booda yoo baay'ate waggaa 3 booda gara hojiitti ni seena. Sana boodas waggaa 4 hanga 6 gidduutti shakkii tokko malee baasisaa ni deebisa. አሁን ዛሬ የምንጠቀምበትን ከእጥፍ በላይ ያመርታል። የዛሬ 2 ዓመት ተኩል ቢበዛ 3 ዓመት ፋብሪካው ሰርቪስ ይሰጣል። ከዛ በኋላ በ4 5 6 7 ዓመታት ካለምንም ጥርጥር ኢንቨስትመንቱን ይመልሳል። Indastiriiwwan gurguddoo akka bobaa biyyattiin marsaa garaagaraatiin eegaltesim milkaa'ina guddina dinagdee biyyattiitiif qooda olaanaa kan qabu ta'uu kan himan ministeera muummee Abiy Ahmed sochii mootummaadhaan amma eegalamee jirusim dameewwan ijoo irratti dadammaqina uumeeras jedhan. የኢትዮጵያ ጋዝ አሁን የምትሰራው ፌዝ 1 እና ፌዝ 2 Bobaan Itoophiyaan marsa tokkoof lamaan hojjechaa jirtu galii guddaa maddisiisuu danda'a. Itoophiyaan yeroo sana bobaa kana hojjettee osoo jiraatte osoo warshaa xaa'oo kana hojjettee ta'e har'a sadarkaa guddaa gahuu dandeessi. ምን ትሆን ነበር የሚለውን ለአንተ ግምት ተው። ፕሮፐር ኢንቨስትመንት ፕሮፐር ታይም ላይ አድርገን ቢሆን ኖሮ እዳም ቢሆን በብድርም ቢሆን ማለት ዛሬ ጥቅም ነበረው። Misoomni indaastirii oomishtummaa fi saleergii fi motora dinagdee ta'ee fudhatamaa jiraachuu ibsuun Itoophiyaanis oomisha kalaqaa fi teekinooloojii walitti hidhuudhaan jijjiirama guddaa fidaa akka jirtu ibsaniiru. Guddina dinagdee fi misooma indaastiriif xiyyeeffannoo kennitee hojjechaa jirti jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Indaastiriin bu'uura dinagdee Itoophiyaafis murteessaa ta'uu himaniiru. Siisaa Soorecha. Biyyoonni badhaadhaan damee oomishaatiif xiyyeeffannoo addaa kennanii ifaajjii damicha guddisuudhaaf taasisaniin seektarichis deebisee bu'aa dadhabbii isaanii kaffalee dinagdeen biyyoota kanneenii daangaa qaxxaamuree hanga alaatti dhiibbaa uumutti fulla'eera. Guddinni indaastirii oomishaa dameewwan kaawwan si'eessuudhaafis murteessaadha. Biyya jijjiiruudhaaf fi guddina ariifachiisuudhaaf dameen indaastirii oomisha imala dinagdee biyyaa bu'uura cimaa irratti ijaaruudha jedhan ministeerri muummee Abiy Ahmed. ፕሮዳክቲቪቲን በማሳደግ ረገድ ማኑፋክቸሪንግ ኢንዱስትሪ ያለው ሚና Oomishtummaa guddisuuf shoorri dameen indaastirii oomishaa qabu seektara biroo waliin kan morkatu miti. Fakkeenyaaf qonnaan bulaan lafa heektara tokko irratti karaa galtee indaastirii fayyadamuun oomishuu fi galtee indaastirii malee oomishu walqixa miti. Bu'aan argamu gama qulqullinaatiin gama callaa guddaa argachuun yeroon fudhatu waliin madaalu. Gama biraatiin namni uffata hojjetu tokko karaa aadaa fi maashina indaastiriin yoo hojjetu oomishtummaan isaa tokko miti. Oomisha oomishtu sadarkaa barbaadamuun oomishuuf indaastiriin shoora olaanaa qaba. Kun immoo alatti erguufis bu'aa guddaa qabaata. Indaastiriin seektara biroos sadarkaa olaanaadhaan tumsa. Ce'umsa dinagdee keessatti oomisha dheedhii erguu irra gara sona dabaluutti ce'uuf indaastiriin murteessaadha. Kanaaf dameen kun akka motora guddinaatti fudhatama. እና ለምርታማነትም ለኤክስፖርትም እንደ የእድገት ሞተር ሆኖ ይወሰዳል። Birmadummaan biyya tokkoo kan ittiin dhugoomu keessaa tokko damee oomishaa ta'uu kan eeran ministeerri muummichaa damee kana eeggattummaa oomisha alaa irraa gara humna keessotiin oomishuudhaan fedhii ofii guutuu bira darbees alatti erguudhaan sharafa alaa argachuudhaaf xiyyeeffannoon damee kanaaf kenname olaanaa ta'uudha himan. ሉዓላዊ ለመሆን የተሻገረ ኢኮኖሚ ለመፍጠር
birmadummaa mirkaneessuuf diinagdee ce'u uumuuf lammiilee hedduuf carraa hojii uumuuf oomishtummaa guddisuuf fedhii keenya guutuun alatti erguun sharafa alaa gahaa argachuuf dameen indaastirii oomishaa shoora bakka hin bu'amne qaba. Kanaaf kitaaba keessattis hojii keenya keessattis xiyyeeffannoon guddaan kan kennameef. Xiyyeeffannoo damichaaf kennameen bu'aa gaarii kaleessaa argameerraa muuxannoo fudhachaa dogongora kaleessaa soroorsaa qormaata damichaatiif fala akeekaa bu'aan argamaa jirus jajjabeessadha jedhan ሚኒስትር ሙምቻ ከትናንትናው ጠቃሚ የሆኑ ጉዳዮችን በመውሰድ ባለማጣጣል ኮንቲኒቲ ማረጋገጥ ነው። ለምሳሌ የኛ ዘመን ኢንቨስትመንት ጉድነ ደሜ ከና ዱጎምሱፍ ቡአ ጋሪ ከሌሳ ኦሶ እንገቲን ኢትፉፊንሰ ምርከኔሱዳ ፈኬኛፍ ኢንቨስትመንት የሮ ኬኛ ኬሰቲ ከነን ጉድነ ብያፍ ስሪት ሾራ ባቻ ጅረን ከንበረ ሞቲ ኃይለ ሥላሴ ቤከመን ከንበረ ደርጊ ቤከመኒፊ በራ አድዋይ ቤከመንስ ጅሩ kanneen rakkoo qaban sirreessaa fooyyessaa deemuuf yaalleerra kanaanis bu'aan gaarii dhufaa jira. Damee industirii oomishaa kanas kalaqaa fi teekinooloojiin utubuudhaan warraaqsa industirii biyyattii yeroon barbaadu dhugoomsuudhaaf hojjetamaa jiraachuunis ibsameera. ኔሽን ቢልዲንግ የሚባለው ከናወን ሊሳካ የሚችለው በጥግጊ የሚኖሩ ሰዎች ካሉ ብቻ ነው። በአንድ ኪሎ ሜትር ስኩዌር ውስጥ ምን ያክል ሰው አለ የሚለው ጉዳይ ለኢኖቬሽን ለኮምፒቲሽን በጣም ወሳኝ ነገር ነው። የተበተነ ስካተርድ የሆነ ማህበረሰብ ግብርም አይከፍልም፣ ለኔሽን ቢልዲንግም የተመቸ አይደለም። ዴቨሎፕመንትን የሚያስብ ማንኛውም መንግስት፣ ብልጽግናን የሚያስብ ማንኛውም መንግስት ከተሜነትን፣ ከተማነትን፣ ግብር መክፈልን፣ ሰርቪስ ፕሮቫይድ ማድረግን ማዕከሉ ካላደረገ ልማት ሊያመጣ አይችልም። milkaa'inni Itoophiyaa wabii midhaan nyaataa mirkaneessuuf misooma qamadii galmeessitee Afrikaanotaaf fakkeenyummaan kan eeramudha. Qonni wabii midhaan nyaataa fi guddina dinagdee Afrikaa mirkaneessuuf baay'ee bu'uuradha jedhan ministeerri muummee duraanii Itoophiyaa fi dura taa'aan boordii qindoomina warraaqsa magariisaa Afrikaa yeroo ammaa Hayilamaariyaam Dassaaleny. Itoophiyaan waggoottan darbanitti sirna eksteeshinii qonnaa jabeessuudhaan oomishaaf oomishtummaa fooyyessuun daldala alaa ishee guddisuu dandeesseetti jedhameera. Obsaa Erbaa. milkaa'inni Itoophiyaan wabii midhaan nyaataa mirkaneessuuf misooma qamadiin galmeessite Afrikaanotaaf fakkeenyummaan kan eeramu ta'uusaa dura taa'aan boordii qindoomina warraaqsa magariisa Afrikaa Hayilamaariyaam Dassaaleny ibsan. Qindoominni warraaqsa magariisa Afrikaa hundeeffama waggaa 20ffaa isaa sababeeffachuun hooggantootaa fi ogeessonni dhaabbatichaa waliin mari'ataa jiru. Ministeera muummee duraanii Itoophiyaa fi dura taa'aa boordii qindoomina warraaqsa magariisa Afrikaa yeroo ammaa Hayilamaariyaam Dassaaleny qonni wabii midhaan nyaataa fi guddina dinagdee Afrikaa mirkaneessuuf baay'ee bu'uuradha jedhan. Itoophiyaan waggoota darbanitti sirna ekstenshinii qonnaa jabeessuudhaan oomishaaf oomishtummaa fooyyessuun daldala alaa ishee guddisuu dandeesseetti jedhan. Agriculture is the backbone of most of the economies in Africa. Qonni dinagdee biyyoota Afrikaa hedduudhaaf lafee dugdaati. Qonnaan bultoonni wayita badhaadhaan Afrikaan ni badhaati. Itoophiyaanis agarsiistuu dinagdee milkaa'ina kanaati. Itoophiyaatti qonni filannoo dhumaa osoo hin taane qabeenya waliigalaa biyyattiitiif 30% ol gumaacha taasisuun damee hunda keessatti kutaa anniisati. Itoophiyaatti oomishaaf oomishtummaan dabalaa dhufuu eeruun Itoophiyaan misooma qamadiin biyyoota Afrikaa biroof milkaa'ina fakkeenyummaan eeramu galmeessiteetti jedhan. Afrikaatti ce'umsa qonnaa uumuun wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu fi guddina waaraa fiduuf rakkinoota jiraniif furmaata barbaaduun akka malu dubbataniiru. Ethiopia's productivity in the maize has reached 40 quintals per hectare on average. Oomishtummaan boqqolloo Itoophiyaa giddugaleessan hektaara tokko irraa kuntaala 40 gaheera. Kunis sadarkaa Afrikaatti kan jiru hektaara tokko irraa kuntaala 8 waliin wal bira qabamee yommuu madaalamu baay'ee olaanaadha. Kuni kutannoon mootummaa hammam akka ta'e agarsiisa. Hundi keessan akkuma beektan warraaqsi qamadii Itoophiyaa oomishaa fi gabaa Afrikaatiif fakkeenya ta'ee jira. Bifuma wal fakkaatuun damee qabeenya beeladaa fi hortiikaalchariin Itoophiyaan jijjiirama guddaa fidaa jirti. Gamtaa Afrikaatti hooggantuun kutaa misooma baadiyaa fi damee qonnaa fi wabii midhaan nyaataa Jaanet Damee gamtichi sirna nyaataa ajandaa ardii godhatee hojjechaa jiraachuu isaa ibsaniiru. Gama kanaan waggoottan darbanitti Afrikaatti keessumaa Itoophiyaatti jijjiiramni hiika qabu jiraachuu kan eeran Jaanet Damee imaammataa fi tumsaan galma sirrii qabatanii yoo hojjetan milkaa'inni kamuu dhufuu danda'a jedhan. Kanaafis Itoophiyaan biyya fakkeenyummaa guddaa qabdu ta'uu eeraniiru. Over the past 20 years we have witnessed meaningful progress. Waggoottan 20 darban Afrikaatti keessumaa Itoophiyaatti jijjiiramni hiika qabu akka jiru argineerra.
galma ifaan imaammata geggeessummaa fi qindoominaan yoo hojjetame maaltu dhufuu akka danda'u agarreerra. Itoophiyaan fakkeenya guddinaa kanaa taatee argamteetti. Amma biyya Afrikaa oomishtuu qamadii guddoo ta'uun ishee beekamtii argateera. Waggoota 20 itti aananitti qonnaan bultoota jabeessuun qonni guddinaa fi misooma waaraa Afrikaaf fayyadamamuu akka qabus ibsameera. Bulchiinsa magaalaa Diree Dhawaatti sagantaa shaaraa magariisaa bara kanaatiif biqiltuun kuduraa, muduraa fi bosonaaf oolan qophaa'uu abbaan taayitaa eegumsa naannoo bosonaa fi haala qilleensaa bulchiinsa magaalattii beekse. Biqiltuun waggoottan darban sagantaa shaaraa magariisaatiin bulchiinsa magaalaa Diree Dhawaatti dhaabaman oomishtummaa qonnaa guddisuun hawaasa baadiyyaa hirkattummaa irraa gara oomishtummaatti ceessaa jiraachuun himameera. Abbaan taayitaa naannoo bosonaa fi haala qilleensaa bulchiinsa magaalaa Diree Dhawaatti daayirikteera misoomaa fi eegumsa bosonaa Masrashaa Yimar sagantaa shaaraa magariisaa baranaatiif biqiltoonni sanyii garaagaraa buufataalee 20 ol irratti qophaa'aa jiraachuu himaniiru. Biqiltuu ganna baranaa dhaabaman keessaa dhibbeentaan 60 kuduraa fi muduraa haala qilleensa naannichaatiin wal siman ta'uunis himameera. Kan daawwachaa jirtan ETV Afaan Oromooti gara oduu maddeen alaarraa arganneetti darbamu. Israa'elii fi Liibaanan waggoota 30 booda marii dippiloomaasii eegalanii. Biyyoonni ollaa lamman mijeessummaa Ameerikaatiin Waashingteen DC'tti mari'achaa jiru. Marichi waraanaa garee hidhataa Liibaanan Hezbollaa fi Israa'el gidduutti uumamee dhabamsiisuu fi nageenya waaraa uumuuf kan kaayeffatedha jedhameera. Maricha irratti kan hirmaatan ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Maarko Ruubiyoo mariin kallattii waggoota 30 booda Israa'elii fi Liibaanan gidduutti eegalamee seena qabeessadha jedhan. Marichi biyyoota lammeeniifuu carraa gaarii akka uumuus abdii qabaachuu dubbataniiru. Adeemsi nageenyaa yeroo dheeraa fudhachuu akka danda'u eeruun humna nageenyaa biyyaalessaa Liibaanan cimsuun hojii daangaa biyyattiitti olaantummaa seeraa kabachiisuu akka raawwatu gochuunis qaama marichaa ta'uun eerameera. Pireezidaantiin Liibaanan Joosef Aoon gama isaaniin marichi eegalamuun duratti yaada kennaniin marichi uummata biyyattiif abdii guddaa ta'uu dubbataniiru. Keessattuu qaamolee hawaasaa biyyattii daangaa kibbaa irra jiraatan boqonnaa nageenyaatti ceessuuf mariin dippiloomaasii murteessaadha jedhaniiru. Waraanni Iraan waliin eegalamee gara xumuraatti dhiyaateera jedhan pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp. Pireezidaantii Tiraamp gaaffiif deebii Fox News waliin taasisaniin waraanichi gara goolabamuutti dhiyaachuu dubbatan. Kanaafis guyyoota muraasa booda mariin Paakistaanitti eegalamee ture akka itti fufu seeraniiru. Yaada pireezidaantii Tiraamp kennan kana ilaalchisuun Iraan irraa deebiin kennamee hin jiru jedhameera. Haa ta'u malee maricha ilaalchisuun mootummaan Iraan Paakistaan waliin ergaawwan wal jijjiiraa jiraachuu miidiyaaleen biyyattii gabaasaniiru. Gama biroon barreessaan olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutares Iraanii fi Ameerikaan carraan maricha itti fufuu isaanii bal'aadha jedhaniiru. Biyyoonni lamman maricha itti fufuuf qophaa'aa jiraachuu odeeffannoon akka qaban himuu isaanis AFP'n gabaaseera. Xumura irratti immoo oduu ispoortii isinitti himna. PSG fi Atletico Madrid tapha